نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، duraan dursee daawwattoota keenya salaamtaa warra jannataatiniin isin qeebaluu barbaada. Saniis assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Mata dureen wal ilaalaa turre akkamitti Rabbi biratti subhaanahu wa ta'aalaa nama addaa taata baatii Ramadaanaa kana keessatti. Mata duree jettu qabxiilee torba akkana waliin ilaallee jirra. Wanni Rabbi biratti nama addaa nama godhu yogguu ati Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kadhatte illee irraa argattu, waan Rabbi irraa barbaadde cufa Rabbiin itti sii tahu. Qabxiin saddeettaffaadhaa as-salaah, salaata. Ergamaa Rabbiilleen alayhi salaatu wassalaam wanni hedduu nu dhaaman as-salaat wamaa malakat aymaanukum, salaata nu dhaaman. Wannummaan nuti amma harkaa qabnu salaata. Namni isa lakkise, namni salaata kana lakkise, faqad kafara jee hadiisa keessatti ni kafra. Kufrummallee gariin ulamaa'ii akka hedduutti irraa haasawanii, maaliif wanni nutii fi nama birootiin adda taane, nama Rabbitti hin amaniniin adda nu godhu salaata. Yoo nuti kan salaata kana salaannu taane, nama amantii biroo qabuun adda taana. Yoggummoo salaata kana lakkifne, nutii fi namni amantii biroo qabu wanni adda nu godhu hin jiru jechuudha. Takkichaa laa ilaaha illallah innee shahaadaa fudhanne san malee. Tanaaf salaanni waan Rabbiin nama dhiyeessu. Salaanni yogguu Rabbiif gasuduutti irra bootaan kabajaa qabu fuula ilma namaa kana, fuula kanaan, fuula kabajaa qabu kanaan adda kee lafa keessee, yaa Rabbi, an gabricha keeti, sin gabbaru jira jettee niyattee yogguu Rabbi gabbartu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa biratti nama addaa taata. Salaanni utubaa amantiiti. Manni utubaa malee mana taheen dhaabbatu. Manni utubaa hin qabne ni diigama. Nama islaamaa ka salaata hin qabnees bootaan isaa hundi isaa bal'aa. Bikka hundatti argama, bikka hunda seena. Tanaaf salaanni qabxii guddoo Rabbitti nama dhiyeessurraahi jechuudha. Qabxiin sagalaffaa Rabbiin nu dhiyeessu qabxii waan namni kun irra jirurraa buqqa'uudha. Yoo duraan badii fokkottuu dalagaa turte, yoo duraan Rabbirraa fagaattee jiraatte, waan san dhiiftee gara khayrii dhufuudha. Maal jaan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Man taraka shay'an lillaahi, namni waan takka Rabbii jecha lakkise, awwada Allaahu, Rabbiin bikka isaa buusaa, khayran minhu, waan sanirra caalu Rabbiin bikka isaa buusa jedha. Yoo duraan hashiisha dhuguu turte, yaa Rabbi, sii jecha hashiisha kana dhiise yoo jette, yoo duraan sijaaraa dhuyte, yaa Rabbi, sii jechaan sijaaraa kana dhiise yoo jette, yoo shiishaa dhuyde, mana kee keessatti geeleetee yaammattee, bootaa badiidhaa gootee, muuziqaatti banattee, soommana dura hashiishaa fi shiishaa fi sijaaraan kan Rabbi irraa fagaatte yoo taate, yaa Rabbi, waan kana sii jechaan dhiise, waan khayrii bikkanaa buusi jettee gara Rabbii yoo deebitu taate, Rabbiin ati isa waan san dhiisteef san waan khayrii Rabbiin bikka sii buuseeti, akkasitti illee akka isa bira dhiyaattee nama addaa taatu Rabbiin si godha. Namuu ni himata. Ati Rabbi ni jaalattaa yoo ittiin ee jechuu danda'a. Laakiin jaalalti maaliin miidaanamti? Yogguu nama san qaalii gooteen mizaanamti. لو كان صادقا، لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. جان شعرين تك osoo jaalalti tee dhugaa taate qaaliidha goota, namni nama jaalatuuf qaaliidha godhaa jaan. Tanaaf waan Rabbiin jibbu hundarraa ati buqqaatee dhiistee, soommana kana keessatti yaa Rabbi, yaa Allah, hamtuun keessa jiru kanarraa na qulqulleessi, yaa Rabbi si jechaan dhiisuu barbaadaattee murattee Rabbi yoo kadhatte, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si gargaaree akka dhiistu si godha. Qabxiin tun ammaas Rabbi irratti subhaanahu wa ta'aalaa akka atiin kun hidhamtu si gooti. Akki ja'an waan takka dhiisuudhaaf nama lamaatu wajjin haasawee ja'an. Tokko maal jee? Aboo, an sijaaruma kana haraaraa tana niin dhiisaa jeen. Anis yaa obboleessa kiyya niin dhiisaa jeen. Kaanis kaduraa sijaaraa tana gubbaan naanneeyseeti bikka fagoo darbe. Kaan ammoo akkanuma jeetuma if cina darbe jaan. Guyyaa muraasa booda gurbaan if cina darbe san lafaa fudhatee ka dhugu jiru arkan. Arke jechuu saamisaa kun, yaa saahiba kiyya, niin dhiisan jennee jeen. Ee yaa saahiba kiyya, gaafa ati darbitu saniin if cina darbee jeen, santuun na kajeelchiseetti deebi'ee jeen. Waan takka niin dhiisa hogguu jette, karaa waan sanis si geessu, saahibban waan sanis si geessu sanirraa if qabdee fagaachuun barbaachisaadha. Nama Rabbi bira beekame Rabbi nu haa godhu. Nama Rabbiin irraa jaalatees Rabbi nu haa godhu. Nama Rabbiin du'aa isaa qeebalus Rabbi nu haa godhu. Waan dhageeffattaniif galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hamma kutaa 8ffaatti wal dhufnutti nagayetti naa turaa isiniin jedha. نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا.